jala waa hedduu dhoysanii deemanii rabbi jala dhokatanii jechoota ergamaa keenyaa jala dhokataniiti sheekotiin manzaraa Oromoo diigu keessattuu ummata muslimaa salphisaa jirti arrakkatti godhatan garti ummanni sun osoo qaalicha san koota sujuuda naabu'aa osoo jeeni sheekotiin manzaraa sujuuda buutiif believe me or not waan hin sinjuutan sigale yeroo takka takka ummanni keenyaas gartee sheekoti jettanii sheeyxaana imaama maratee yaa'u kana dhageeffatina baale kasir rakkatte baale buqqaate ummata riiraa ka buqqee fuudhanii dalloo geeysanii dachii namni facaafaterra geeysanii gosa gosaan namni wal fixu jiru madda walaabuu fuudhanii boorana jala geeysanii boorana bahaa jedhanii baale diigee kaan hidhaanidha guure kalakkii jee hidhaanidha guure amma namni mana hidhaa keessa maraatu jira jechuudha hangi alatti hafee jeen namicha kana jala yaa ummata keenya dammaqa meekeeti ilma keeti kajettu arra ilma keenyaa biyya bulcha kan jettan meekeeti maal irraa harkatte mee daangaa keeti kabajame arrabar soomalen boontee bar miila walirra keeyse gaafii takka malee du'aatii takka malee laffaatii takka malee oromiyaa bar hawaashii ol murachuuf qophaa'u jirti bar yaa obboleeyyan kiyya mee dhageeffadha qophaa'u jirti bar abdiilleen dheengadda miliyeenaan buqqise abdiilleen miliyeenaan miskiinomse abdiilleen miliyeenaan ummata keenya fixee fi ajjeesee dhiiga dhuge jeel ogaadin jedhanii maqaatti baasanii azaaba ogaadin azaaba addunyaarra hin jirre Oromoo garsiise arra mannisaa Finfinnee keessatti beeta mangistii bira jibbita dhugaan siin ispeeshaalota warra gartee reeda haatii kana warra koofiyaa diima kanaan eegga Riippaabilikaan gaardii kanaan eeggamaa jechuudha warri dheengadda waliin ajjeefnu duutii haa dhaabbattu nugaha bakka dhoyne dadhabne duutin urra haa dhaabbattu jee akka taayyee danda'a mana hidhaa jira bar mana dukkanaa keessa jira taayyee dhiisanii ilmoo isaa ta'ama sadii haadhaa wajji ala darbanii jirti bar namni paartii tana laffe osoo keenya ta'e osoo keessa akka isin jettan kana keessan ta'e sigale kabajaa hayyoota keetii qabaa bar Jawar mammakka gartee irra laffa'ee ilmoo ifii dhalirratti osoo hangas takka laffeen PP arraa OPDO kaleessaa nama fudhachiise arra bar halkanii guyyaa faarsee bulaatti bitteetti mindeessitee arrabsisiisaa jirti bar lammaa magarsaa kan namni isa laallatee hooggansa kanallee amane arra bar cabbii Awurooppaa keessa ooftii bar xaaqataan baaftee sheeyxaantichi Geetaachoo Raddaa kan dheengadda likkii isa naquu ture hammatee arra baala keessa deema. Sibaat Naggaa kan miliyeenaan doonii guutuu markaba guutuu biyyaa hachisiise tikeeta irraa muree biyya alatti ergee jechuudha. Dabarsiitii hoogganaa ABO kan akkasitti hidhanii ajjeesan san battee urgeessa akkasitti hidheeti laa gaarbicha keessatti darbee jechuudha. Dikee keessatti darbee jechuudha. Sigala. Dikee keessatti darbee jechuudha. Nama hangan takka si tuffatu keenya jetta sigala. Mee deebii afaan Oromoo tamtu sii deebi'e mee naa himu. Mee bara wayyaanee waan qabdu tan amma dhabde moo tan bara wayyaanee qabdu tan amma harkatti tami. Tami mee naa himu. Amma propagandaan deemu akka fedhe yoo ta'ellee keenya propagandaa juu deemaa jechuudha. Ummata keenya nuti informationa isiniin finna isiniin geenya ka hujirra walchuu qabu isinii jechuudha. Katti fayyadamuu qabu ka dammaqee garte diina ifiifirraa eeguu qabu isinii jechuudha. Sigal namichi kun abbaa gadaa sirra rashane diinaggeedhaan si uggure nama keessaa si baase sigale ilmaan kee fuudheeti gartee
lola Tigraay sanitti ficcisiisu jira. Arra naannoo Amaaraa geessee ilmaan Oromoo dhumu jira. Meesuma nyaachuu mal si dhabamsiisuuf qophaa'ee jira jechuudha. Dhugaan siiman. Ilmaan dilli ilmaan Tigraay lola Tigraay keessa dhume sun wallaahi yoo hisaaban akka jirutti ilmaan Oromooti. Arraas kan fannoon akkasii wali qabdee kaloonii yaabtuu fi qabri gayyaasu jirtuu fi kamadaa'ee naaffatee ka ija dhabe harkirraa murame ilmaan Oromooti. Kan inni qayyibaar jee gartee ichi yaasee ficcisiisuu deemus ilmaan Oromooti. Ummata Oromoo dammaqaa. Hayyoota keessan dhageeffadha. Wal jala deemaa ummata keenya burjaajii keessaa ba'a. Ummata faayidaa ifiitiif iyyuu jalan deemina. Arra namni Abiyyi deeggaraa mootummaan kun mootummaa keenya juu gartee warra faayidaa fiitii deemu. Warra maal na dhibde anniin nyaadhaa juu. Sigale. Isin osoo cal jettanii teessanillee nuti akka gartee booda isinirratti lakkaa'amneef isinii waywaachuu jirra malee wallaahi Abiyyi oolchuu hin dandeessan. Abiyyi fi fajjeessu jira jechuudha. Ifi kuchiisu jira jechuudha sigale. So saniifu ummata keenya waan juu kana gubii gati matarraa naanneeffadhu darbe. Keenyaa miti sheeyxaanni ka Oromootii miti jechuudha. Namichi sheeyxaan dhiiga namaa dhugu malee jiraachuu hin danda'u jechuudha. Ummanni keenya gartee ummata dammaqaadha. Ummata gartee qabsoon isaaf haarayaa miti. Arra kan miidiyaa qabnu kana hayyoota qabnu kana dhiisi gaafa gartee bara dukkanaa sanu abbootiin teenya wal barbaadaniiti dhufanii qabsoo ajaa'ibaa tokkummaa keenya nuu jabeessanii jechuudha. Bara gartee wanni shalleen tun biyya bulchitu sigale tokkummaan keenya laaffatee tokkummaa keenya diiguu barbaaddi jechuudha. Ummata Oromoo waliin naquu barbaaddi jechuudha. Wallaggaa fi Shawaa waliin naquu barbaaddi jechuudha. Amma dheengadde irricharra waan godhan gartan. Wallaggi maal as keessaa gooti jedhaniiti deeninnatummaan barka wallagga fakkaatee tumamus deeninatiidha. Shawaa fakkaatee tumus deeninatiidha sigale. Saniifuu obboleeyyan kiyya dammaqaa bara gartee namni shawwadamne keessa maraataan nama shawwaduu barbaada jechuudha. Nuti asirratti ol baanee isinii himna. Waan isaan godhuu deeman waan isaan qopheessuu jiran waan isaan koksii godhaa jiran sigalee qabsoo teetirratti tokkummaa keetirratti Oromiyaa teetirratti nuti asirratti ol baanee isinii himna hujirra oolchuu qabdanii jechuudha. Ummanni keenya qaala'insa jireenyaatiin gubachaa jira jechuudha. Faarsee bulaan ammoo Finfinnee keessa yaa'eeti billichii dirgin billichii tana waraabee way biitti Awurooppaa taate way bar ummanni Awurooppaa dirgin billichii ka Awurooppaan barbaadu bar dirgin billichii ka Dubaayin barbaadu bar ekonomii ka Awurooppaa galii ka warri Awurooppaa jiru arkatu ekonomii ka warri Dubaay arkatu hujii ka warri Dubaay jiru dalagatu dalagachuu ummanni bar jijjiirama gartee nyaad laayifii barbaada malee sigale jijjiirama magaalaa jijjiirama karaa kanaa miti bar nama nyaatee dhugee magaalaa bareedduu tana harkaa bar nama nyaatee dhugee daandiirra makiinaa qabatee oofuu danda'a bar nyaatee dhuguu dura bar nama gartee nagaya qabuutu sigale daandii kanarra deemuu danda'a bar magaalaa tana keessa daldalachee jiraachuu danda'a bar mootummaan nagaya buusuu hin dandeenye mootummaan dippiloomaasii to'achuu hin dandeenye mootummaan gartee diinagdee to'achuu hin dandeenye hunumma baankiin addunyaa dhukkee godhuuf deemti jechuudha kasasuuf deemanii jechuudha warri kilab Faransiin sun kasasuuf deemanii jechuudha biyyattii kireeditiin isii gaduma deemaa jirti jechuudha. Nama ifiin ifajjeesaa jiru ati baraaruu hin dandeessu. Ilmaan keetti fixxee baraaruu hin dandeessu. Diinagdee keetti fixxee baraaruu hin dandeessu. Abbaan if dha'ee if hin dandamuu jette Oromoon hoggeeffamaa. Abiyyi jechuun nama ifii ifajjeesu jiru. Sigala. Nama tokkummaa Oromoo hanga danda'e caccabsee balleessu jiru. Kun diina keeti malee ilma keetii miti.
Oromoon ammaa wanni beekuu qabu ka biyya bulchu jiru paartii badhaadhinaa tajaamtu paartii badhaadhinaa keessa Amaaraa jira maalii jira gartee sabaa sablammii guutuu jira jechuudha. Dhamaatu. So paartii badhaadhinaa keessa namoota hedduu jira jechuudha. Saniifuu uummanni keenya wanni godhuu qabdan dammayxanii if eeguu dammayxanii informeeshinii gartee karaa dhufuun burjaaja'uu dhabuudha. Amma warri asirra oree mootummaan kun mootummaa Oromooti, mootummaan kun mootummaa maali, mootummaan kun miitirqishoodha, abalu gartee silaa osoo abalu ta'uu baatte ni du'a akkasitti abalu arrabsee manuma hidhaa geesse malee hin ajjeefne minaamin jedhaniiti gartee akka waan sheexaanni kun nama nagaatti dhiyeessuu barbaadanii jechuudha. Obboleeyyan kiyya uummanni keessa jiru amma abbaa duulaa qaallicha kanaa wajji dhaabbata. Harka abbaa duulaan fedhu footoo qofaaf isa barbaada. Abbuma duulaati namni inni jibbu. Namni inni firraa eegus. Garuu har'a baalee wajji dhaabbata dhaqee. Sigale. Garuu har'a baalee wajji dhaabbata jechuudha. Uummanni keenya gartee diraamaa qaallichi gartee shaarukaan filmii akka hindii kan namichi kun dalagu filima kanaan sossobamuu qabu jechuudha. Filima kanaan sossobamuu qabu. So amma faaktiin lafa jirtu mootummaan kun guyyaa guyyaarraa nyaadhamaa jira. Riphee lolaan guyyaarraa humna horachaa jira. Amma ati wanni gootu fannoon natti hin dhufinii qabda waboo kee jabeeffadhu. Obboleessu. Waraana bilisummaa Oromoo kadheen gadda gartee addunyaa jilbiibbachiisee Ameerikaa guddoo tana gatteessisee hoogganaan isaa fuula dura taa'ee haasee qabda. Hoogganaa addunyaan tun guutuun Aljaziiraan dhiyeessitee irraa haasoysiifte qabda. Jabina isaa jabeeffadhu dadhabina isaa guutiif. Wanni isaan barbaachisummaa karaa gartee waraanaatiin Oromoon rakkoo takka hin qabdu. Karaa humnaatiin guuttannee jira. Irrinni karaa siyaasaa kanaan jira. Karaa siyaasaa hayyoota kee mataa walitti qabatteemi hojii isaanii torbaan hin gamaaggame. Baati hin gamaaggame. Ibsarraa gaafadhu. Hayyoonni maali jira odeeffadhu. Sigale. Nama hayyoota kee xiqqeessu. Nama gartee qabsoo hayyoonni kee oofaa jiru gabbuusu kana ifirraa dhayi jalaa. Foolotee irraa kaafadhu laayikii irraa dhaabbadhu halabi. Halabuu ni beeytanii irraa fagaata. Oromoon waan hin jaalatin takka irraa fagaata. Sigale. Isin kanamatti idee wallaalaa hunda jala horiitanii goota keenya maarree keenya jettanii kagartee wallaalaa hunda namatti idee isin. So uummanni keenya dammeeyxanii dhaabbachuu qabdanii jechuudha. Itti aansuudhaan namichi ammaasis oduun haareen jirtu eeltiraarraa dhaabbatee jira. Qabadhu viidiyoo tiyyatan amma durallee ani sumaafiin. Asab jettee warri gartee dheengadda maayikii qabattee mazmuriin walliftu sun amma asab jettee osoo hin wallifne hargeessa jii wallise. Boodarrammaas Abudabee bakka inni itti baqatu jettee walliftaaf. Dhageeffadha. Asab waan jaamu dhiisee jira jechuudha. Eeltiraa sodaatee jira biyya. Waan kana barrullee nama dura isinii kaayetiin jira. Asab dhaabee Somaaliyaalaandiif deemammaas. Ani durumaan sitti iyya. Waan asab jiru eeltiraa sodaatee jira dhiisee jira. Warri dheengadda qayyibaar jee gartee wallee lafa dhiittu sigale mee dhaabbadhuutiif laale. Umma dheengadda Amaaraas akkanuma wallisiiseeti wannaa wayyaanee wajji waliin naqee Amaara boodarra akka godhe dhageeffadha. Arraas ummata Oromoo kanaatu ummata bilchaataa ummata dammaqaadha malee mazmuurii tana gartee mazmuurii farankaa lama keessa kaanii qalalalau goosisan tana maallaqatti darbaniiti qayyibaar jedhanii iyyisiisaa turanii jechuudha. Asabni qabannaa asabamma deeffannaa asabamma deef yaadeero. Abiyyi Ahmad dhageeffadha. Abiyyi Ahmad lolli inni lolee irraa baraarame lola wayyaanetti irraa booda. Qabadhu naa taa'in jecha kiyyaa. Asab hin deebisuu ni hijibaan isiniin jedhe.
Kunoo madhiisee Somaaliyaalaandii wajjin negotiationa takkaa dubbii eegalee jira jechuudha. Warri deengadda qayyi baara diimaa jettanii lafa dhiitaa turtan beera keessa amma gaa'eessa ammaas hargeessa jettanii lafa dhiituu deemtanii. Bar wanta sheekotii manzaraatii fi waan artistii fi injaatana bar yaaboon jarjarinaanuma jenna. Albaatirra jarjartanii tattaa nama garaan dhukkubu gartanii mi hudduu taneef qabee karasa garaa ce'aa bar yoo harka san irraa fuute bar dubbiin baddee beeku ba'u jennaan ichi fuula si balleessaa akkasi albaatirra jarjaran si galee aboo tattaa jarjartaniin faarsina tattaa osoon jennuuti kunoo madhiisee jira jechuudha. Amma an uummata Oromootiif hin dhaamsa dhaamu dhufe an akka inni duraanuu dhiisu akka inni waa takka hin dandeenye duraaniin isin himee ture tanatti yeroon gubu uummata Oromoo ka Soomaaliyaa keessa jirtan if qopheessa silattu osoo sheekotiin jiraatte osoo sheekotiin uummata siiti yaaddu jiraatte osoo dura bu'aan tokko ka uummata isaati yaadu jiraate sila hooggantoonni kun if qopheessaadha gartee ummata fi mootummaan tokko miti ja'aati gartee ummata Soomalee maraataa kanallee barsiisaadha akka ummata keenya ka isaan keessa taa'ee dalagatu kana isaan keessa taa'ee ichi jireenya fi fooyyeffachuuf gartee biyya baasarra jiraachuu dadhabee biyya san keessa jiraachuu jiru kana akka isaan hin miine silaa sheekotii tanaatti dubbachuu qaba jechuudha. Tun sheekotiin afuuftuudha amma sheekotii wanni jamtu jirtu sheeyxaana gartee kijibaan guyyaa dheeraa dachii balleessu kataa dhaabbatee murtaddii faarsu. Sigala murtaddii faarsuun haraamii beekadhu. Nama lubbuu namaa baasu shari'aa muslimaa keessa faarsuun haraami. Namni murtaddii faarsu ifiifuu murtaddii. Sigale sheekotii murtaddii faarsitu tanatti anumaan dhaammadhu yoo isin dhaammattan mirga keessan. Garuu uummanni Oromoo if qopheessa. Dubbiin Soomalee ammaas ka'uuf deemti. Namichi dubbii Soomalilaandi gad deebisee jira dubbii Baharaa. Soomaloonni maas rabshaa addaa eegaluu yaa ta'an if qopheessa. If qopheessa. Gartee nu fixan maarreen jiinaa tokkicha isin tuqe adeer ofirraa geggeessaa ifirra du'a. Ifirra du'a. Dubbiin baduuf deemti jechuudha. Namichi gartee waan godhuu fi waan dhiisu wallaalee jira jechuudha. Diinagdeen biyya harkaa kute, waraanni biyya harkaa diigame, wanni inni harkaa qabu Finfinnee takkittiidha. Riphee lolaan already mana jala dhufee jira jechuudha. Waboon amma gartanii na jala seenaa laala. Wantoota irra gad dhaabbatee gateegu jira jechuudha. Sulultaa bakka inni masaraa jaaratutti namni du'aa jira jechuudha. Waboon ajjeesaa jirti jechuudha. Hoogganoonni qabamee hidhamee du'aa jira jechuudha. Game is over. Taphni dhumachuuf deema. Maaltu tahaa je'ee namni keenya gartee keessaa fi alaa wal dubbisuu malee wanni namicha kanarratti abdii horatanii keenya miixirkishoo yeroo westi godhaniif natti mul'ataa hin jiru jechuudha. Saniifuu uummanni keenya ka Soomaalee keessa jirtan egaa beektaa re'eetti korbeessa ifi dhaltee isinitti bar korbeessi kun hogii re'eettiin dhaltee hogii guddate haadhuma tana qabee dhaphitti godha haadhuma tana ciisuu dhoorkasii galee. Re'eettuma korbeessa ifi dhaltee taate Oromoo. Qabsooyiteeti gaa dogoggoraan rabbiin fuudhee qaallichachirra geessee qiyaamaan itti bahu teesse ammaas Oromoo biyya bulchaa jetti wanti gartee keessoo Oromootis hin beektu akka ifii gartee gosaan wal qooddee abaluu yoo chirra dhaqee abaluu keenyaa chirra jira jettee ifii wal nyaattu akkas seeti dubbiidha. Abaluu keessanii baara keenya fudhachuu deema jedhaniiti rabshaa biroo uumamuu deemaa jechuudha. Saniifuu wanni gootan warri Soomalee keessa jirtan asumaaniif qopheessa. Itti aansuudhaan har'a Cinaa Hassanitti namoota jahajjeefte Soomalee lama barsiisa jedhanii uummanni keenya sagalee dhabaa jira. Sagalee tahaaf uummata keenyaafis. Obboleeyyan keenya sagalee tahaaf uummanni keenyaaf firraa lola.
bineensa kana yoo dura dhaabbattanii isin firraa loluu baattan amma woboon isinii seentee jirti Harargeenis waan isin waachisiisu hin jiru sigale dardarri wobotti makamee dhukkee irraa kaasu sigale khaadiree ganda keessa deemtee nama rakkiftu sigale milishaa ganda keessa deemee nama rakkisu warra ganda keessa deemee galii isinirraa guuru kafirraa dhorku qabu isinii jechu saniifuu waan as deemu jiraafis if qopheessi walaikum salaam boonisha wagana gaan dhufte if qopheessaa jechu kan kanarraa hafe wanni amma godhamuu qabu ummata keenyaaf sagalee ta'uudha nuti sagalee ummataati ummanni baalee waan keessa jiru rabbii beeka ummata keenya maaliin akka rabbi afaan qabe annaa galaan jiru Somalen already wala moyaleeda wala garte qarsaalaatiiti wala maal ganarraahimi gurraadhaa moleeti guutuu fudhattee dheengadda keessatti dhiichisaa turte naannoon 14 lallabame sun akkasumatti mirkanaa'eefi jechuudha tana arkannaan amma tabiroo barbaadu qophaa'u jirti jechuudha ummanni keenya waan juuqana dhiiftanii sirni kun maal na fayyade sirni kun oromoo ta'e dhimma xiyyaa miti maal oromoo fayyade maal oromoo jijjiirama fide ummanni oromoo arra buusiidhaan maraachuu jira kabuusii jaartiin guyyaa dheeraa buusii milishaa tana barbaadaaf magaalaa oolti jaarsii dachee akaafaa ooleeti galgala rondi bayjanini nu'eegi janini khabineni fi mana teeyse qamaati inni khararra dhaabbata maale idaya abba shaneen eegu jira bar sigale harka qullaa harka marate qabbana keessa dhaabbata sigale haati mana ammoo gartee buusii milishaati janinti takka hulaan urraa buqqisan takka mana kana ilmaan kanarra diigan jetteeti waan qabdu gurgurtee magaalaa dheeytee hoggii waa geessitees dinnichaa tokkicharraa qaraxa kafalti hoggi mana gaddeebitees buusii insuraansii buusii maalii buusii miitirkishoo buusii maalii buusii gonofaa janiiti gartee milishaan qophaa'ee asit dhaabbatee hoggi isin magaalaa reetti taqabdee harkiftee geessite reettiin tun gurguramtee dhiiftee dhimma isaaniitii miti qaraxarraa kafaltii jechuudha maallaqa sanammaa fuuteeti asitti hoggi mana galte ilmaaniif midhaaniif bitti sitti hin fakkaatin ilmaaniif huccuun bitti sitti hin fakkaatin buusii milishaan irra dhaabbatu tana firraa gabbartii jechuudha jaarsi mana biran bulu alaa kaabinee eegaa oolaa jechuudha kararra dhaabanii qotee bulaa aboo maalee idan kararra qabbana keessa yaa boo barshan eega jedhani yaa abbaa waan eenyumbe amma deengadda Harargee keessatti woboon dhufteeti qabdee abbaa maala sii goote jennaan barshaneen eegu jiraan jarri sun barnuma hay isini abbaa baga nagaan dhufte nuun jeejansi sigale manguddoo akkasii rakkisaa jiranii jechuudha oromoon sadarkaa kanaan rakkachaa jirti jechuudha namichi bulchiinsi harkaa bahee jira harkaa diigamee jira jechuudha sigale bulchiinsi harkaa diigamee jira jechuudha qaallichi so oromoon amma wanni isin godhuu qabdu waan du'ee wajji du'uun qabdu arra oromoon irrumaan sii deebi'a oromoon waraana qaba oromoon hayyoota qaba oromoon beeytota qaba oromoon miidiyaa qaba miidiyaan sagalee siin taane miidiyaa keetii miti feemasni sagalee siin taane feemasa keetii miti feemasni garaasaa jala ceewu feemasni gartee wohuma tiktok irraa butatuu fi feesbuukii kafaluu eegale janii warri kafalanii foggii immoo feesbuuk irraa waa butatuu barbaadu feemasa keetii miti ummanni keenya wanni godhuu qabda sigale mirga kee falmachuu qabda no question bobararraa amaarri dhugaa dubbachuudhaaf bar ijoollee isaaniitii wajji dhaabaniiti bar fannoo bar maqaatti godhanii fannoo dheengadda ijaaramte
Sigale. Fannoo wajji dhaabbatanii ministeeronni isaanii, beektonni isaanii, abbootiin qabeenya isaanii fannoo wajji dhaabbatanii albaasu jiranii bar namicha sheeyxaana. Bari isin woboo informationa kennaa maallaqa kafaltanii abbootiin qabeenya Oromoo woboo arrabsisiiftanii bar. Woboo duulchisiiftanii bar. Woboo basaasisiiftanii bar. Nama siin bilisoomsa jee gartee dhagaa boraafatee osoon ati siree gaarirra rafu jirtu. Osoon ati firaasha gaarirra rafu jirtu. Ifi dhagaa boraafatee qorraa fi gartee wanna nama ibsii kenne. Sigale. Nama ibsii kenne irra duulu jirtaa bar. Arra mee maaluma mee maaltu sitti hanqateeti. Maarreen na dhufu jira. Miitirkishoon na dhufu jira. Adeero hokkoo waan ijoolleen sodaachisan. Oromoon fannoo dhiisii wayyaanee hanga funyaanitti hidhatte sanuu sakanditti amata furozoon hin gahin dhagaadhaan biyyaa baafte jechuudha. Arra qeyroo santu qeyroo wayyaanee dhagaan baafte santu arra bireeni naanneessaa jechuudha. Arra santu gartee maxarayyaa siin deemaa jechuudha. Arra santu isnaapparii naanneessaa jechuudha. Osoon kana harkaa qabdu osoon hayyoota akka Taayyee akka Jaawar Mahammad akka Lammaa Magarsaa akka Milkeessaa akka Itti Aanaa akka Profeesar Isqeel akka Sheekaa Abbutaa osoon hayyoota akkanaa qabduuti sigale way maarreen nu dhufu jira way maarreen maal adeero maal taatan hay mee maal taatan naa himaa Oromoodhaaf bilisummaa malee wanni dhufaan jirtu. Sirna kanarra sirni Oromoo miidhan jiru. Sirna Oromoo ajjeesee reefa harerra fe'ee magaalaa keessa oofe. Sirna haadha abbaadhaan koottaatii daawwadhaa jee haadha abbaa duratti itti alaammatee addaan facaase. Sirna nama miskiina akka battee urgee isaa haciisu jiru fuudhee gartee ajjeesee dikee keessatti darbe. Sirna sheekha masgiidaa sirna sheekha masgiida rabbii imaama masgiida rabbii Arsii keessatti fuudhee ajjeesee ilma keeshanee mee awwaalaa jee ala darbu. Mee dhugatti sirna kanarra namni si xiqqeessini jira. Sirna horiideri jee mana sirratti diigu. Qabeenyaa malee si buqqisu. Sigale. Amma biyya Ameerikaa tana yoo misoomsuudhaaf ni buqqisan dhugaadha. Garuu dachaa sii kennanii jechuudha. Akkachi dhayxeef dandeessu. Bar namni yaa Rabbi maaster pilaanii nurra fidi jaa biyya namatti. Maaliif maallaa guddaa harkataa jechuudha. Shimallis caffirra taa'eeti. Shimallis caffirra taa'eeti. Kanaa booda beenyaan kafallu hin jiruu je. Misooma isinii godhaa beenyaa kafallaa'ee je. Sigala. Hay. Misooma wanni godhuu barbaadaniif maali? Guddina biyyaa wanni guddisuu barbaadaniif maali? Galii uummataa ol kaasuufi? Wayi uummata miskiinoomsuufi? Biitii takka guddatti kan jaamu uummanni yoo duraan qarshii 20 harkate 30 harkachuu jechuudha. Waan birooti miti. Biitii takka guddatti hin guddannee kan jaamu sanumaa. Waan biroo sitti hin fakkaate. Saniifu uummanni keenya wanni godhuu qabdan gartee waan kana gartee waan kanaan ibsu waan kana gartee keessisaa ajaa'adha. Addunyaa tanarra abiyyi deeggaruu caalaa wanni ulfaataan jira. Maaliif yeroo hunda marmeela udaaniitiin if jala deemas. Hoggee ati xiqqoorraa xaarte marmeeluma udaanii kuta. Duruu ajaan biyya balleessa. Sigale. Amma namni garii wallaalaa dhamaarreera awwahuma inni ta'ee hin beeku bar booboo namni wallaalaan bar bultii fi biyya bulchuu jechuun bar bultuma manaa jechuudha. Namni tartiibaan akkatti waa bulchuun beekne. Namni eenyuun fi qaba eenyuun firra ari'aan beekne. Sigale. Namni hattuu tarrisee gaangistaraan uummata cafaqaadhaati gartee na jala qabaa bulchaa jiru. Nama osoo gubatuu qoflu. Sigale. Saniifuu uummanni if ijaaraa jira. Caljii itti hoboo ta'e ijaarradhu adeero. Caljii hayyoota kee dhageeffadhu adeero.
nama gartee hayyoota kee xiqqeessu ergamtoota faarsee bula ergamtoota sheekotii manzara ergamtoota abbootii qabeenya waan abbootii qabeenyaa ifiin jaatan sigale ammas takka tana ta oromotti gartee qiyaamaa ta'u jirtu waan abbootii qabeenyaa ifiin jaatan takka abbootii qabeenyaa ta ummata irraa dhalatte irratti diina bittu rabbiin agarsiifne sigale qabeenya mataa keessaniif qabaattan sigale mataa keenyaaf qarshii takka nutti hin kennitan qarshii takka nutti hin kennitan ummata irra hayyoota irra faarsee bulaa bitaniiti faarsee bulaa arrabsiisan maal godhu jirra ugi bar oromoon baraaru jiraatin jaa awoo maal godhu jirta faarsee bulaa anaarra maa bitte kun gabbata bittee kam ugi jette bar oromoon baraaru jiraatin jaa saniifu ummanni keenya dammaqaa waan abbootii qabeenyaa jedhanii oofantana waan akka sheekotii tan abbootii gadaa duraan sigale abbootii gadaa keenyaa miti duraan isinuu beeytanii jalaa darsa guurattanii sheekotii tanallee jalaa darsa guuradha obboleeyyan keenya ummanni keenya rakkoo keessa jira nama bishaan afaanii dhugu dhabee jira nyaata garan nyaatu dhiise namni waan magaalaa dhaqee wayin bitatu dhabee miikaa fi maree deemu jira sigale bara abaarsaa sigale bar tiisituu ulee ilaalan jette oromoo yoo tiisituun tun kaatee arra loon kana geessitee loon kun jabbiin jalaa duutee ta dhalatte du'uu eegaltee tiisituu jijjiiran sigale kun namichi faana addoodha faana abaarsaati sigale faana abaarsaati amma gartee amaaraa fi maarree waliin fixee dhiiga san dhugee oromoo keessa galeeti oromoo namaan fixuu deemu yaa oromootiyya dammaqi warri faayidaan isaa eeggamteef warri gartee fedhiin isaa guutamteef warri gartee narraa himigaa gartee maal naa dhabanii tokkoon na dhufee bara sa'ati rakkina ummataa kana suma qofaa harkaa ije suma qofaa asirraa dubbachaa oolu hangas takka namni keenya gartee cakkaanyii walirratti ta'ee garaa walirra jabaachuu eegale jechuudha namni akkas naanjuu sunii banda rakkina numa arga ifiifuu himaatuma jira bara lakkisuun rakkina kaadireeti malee abiyyiitii miti yaa sigale kaadiree tana eenyuutu wadalarra kaayee wadaltichi irra gaxalba'u jira shayxaanticha kanaa wadalarra kaayyatee booyyee namnichi irra kaayyatee abbaa gadaa rashansiise booyyee namnichi irra kaayyatee akka daangaan oromiyaa saamamu akka gartee fannoon oromiyaa keessa galee oromoo rukutu oromoo buqqisu haguusisaa jiru isaa jechuudha booyyeen fincaanii amrii shayxaantichaati ala bahee waa takka hin godhu sigale haga amma dura booyyee irra duullee astoofirullaa jechuu jirra sigale kunyaatee dhugee quufnaan bakka farsoosaa xiggodhate qoflee taphatu beera gurguddaa kana waliin qabee fi shayxaantichi beera kana fedhu kana harkarra haa fedhu beera boorcii qabu kana waliin qabate oofisa keessa inni jannata keessa jira maal godha hay maal rakkinummaa naasoytan jaajaan sigale maal rakkinummaa naasoytan jaajaan maaliif ifi rakkina keessa beeka so saniifu ummanni keenya akka fedhellee ta'u keenya jecha jaamu kana gubii gate adeero hay yoo keetee nama jeesu eenyu hayyama godheef yoo keetee nama buqqisu eenyu hayyama godheef yoo keetee nama miskiinumsu eenyu hayyama godheef meenaayime ka fedhellee ta'u keenya haya bada'u so saniifu an wannin isininjuu if eeggadha hangaasaan nu seettaa'u jira hangaasaan nu seettaa'u jira okay maal jecha so yaa ummata kiyya anarra wannin dhufeef tana
booda ammaas tiktok irratti seenneeti dhimma ummata baalee qabuqqa'u kana dubbachuu yaana mee koottaatii gartee nama sagalee isinii ta'u wanta godha. So nama ummata sagalee ta'uuf kana jajjabeessaadha. Sheekka Abbutaa baay'ee isin jaalata, baay'ee isin kabaja. Karaa tiktokiinis wal agarra. Nagaan naa jiraadha. See you inshallah.